Maali ree harkaan irra deemuun? Haa hee maal jettee ummaayyee? Harkaan irra deemuun maali ree? Haa dhugi siin jee barri dheebutti atu barra dhugi maal? Mana kiyyatti akka dhuguuf hin dhugne sin naa hima. A'uuzu billaahi mina sheexaan. Maal sheexana argite si fakkaata sin namaa baraani. Sheexana si fakkadde? Maal taate haadha? Mee na laalan. Maal fakkadde akka na laalte? Alla yaa rabbi. Maal jettee ummaayyee? Maal dalaguu jirta isaan gaamma? Alla haadha biyya suuta maal? Haadha kan keessaa isii taa miti maal hangaamma maal dalaguu jirta isa? Meeshaan dilli kun lafa jira. Amma maqaa na xureessuu feeta moo maal feeta qoy? Laal bakka TV kan kan argitee miti. Akka inni jiru argitee miti. Bishaan ofitti hin naqin akka ijoollee xixiqqoo. Mee kana lafa kaa'i. Na dhageeffadhu sirriitti gurra hanke banadhuuti dullatti. Maal taate haadha tiyya maal taate? Maal taate? Okay. Maal? Sitti mul'adhu. Lakkii. Na dhageeffadhu haa baqatinu waan isin jechuu jiru. Hayi. Maal aarsiiti isaa isiin? Torbaan kana keessa hin dawwale torbaan kana keessa dawwale si malee. Garuu rakkoo hin qabu. Torbaa lama ta'e. Awwa kiyyaan san dawwale egaa. Tinaana kaya sadii moo afur dawwale jira. Warra wanni kana warra meeshaa kaargoo fidu kana egaa. Okay, yaa jira. Hello. Waalaikum salaam. Keef? Eeguu maayisi. Sa maali boo mucaan keessan maaliif hambise wanti hay boondaa jaamoo torba akka isaa hafe bar. Eekaa meeshaa dukkaana. Hay maaltu walitti naqasan makiinaa Dubaay irraa dhuftuu fi kana maaltu walitti fida. Hay eegaa. Saboo maaluma saboo ijoolleen fitinaa nu keesse. Maal meeshaa qabame? Meeshaan hin qabamne irraa hambisan. Poortitti irraa hambisanii Jibuutitti haftee naan jaa. Haya meeshaan taanu wayi dhuftee ijaa ta Dubaay makiinaa wayi seentee ijaa makiinaan seenu maaltu isaan ga'e? Hay tanaaf sana isaa walitti seenti saboo akkamuma goona yaa akhi. Dhiisi mee mee biinuu bannifata. Ee. Qoy mee fruta sii fida. Ayyee mee qoy Abdilleen dawwal. Hello Abdi. Yoo nagayumaa. Rakkii manuman jiraa. Ee jaartumaa wajjin asii haasofneetuma taphachuu jira. Ee. Akka meeqa fudhatan? Makiinaa jaamu. Taatee gaa bareedaadha. Kontiraatatti lakkee waan ja'a ol gaa itti nama kan hanga saddeet kudhan illee digdama illee taatumaa dhibban taane. Taate lakkii mana hin jiraate qoboota gad boonu oolu. Gad boonu oolchu qoboota. Wala garraayyee. Siif hin dawwala giseen gabba'e. Ayyee atte ayyee. Dubbistee? Ee ee. Ayyee nyaadhu mee fruta. Ah maaf dirartaa. Maaliif afaan duwwaa taa'urra? Beektaa obboleettii tiyyaa wajjin dheengaddaa haasofne. Maal nagaa miti? Lakki nagaa milkiilleen yuunivarsiitii deemu deemti. Ishiin hunoo jabaatte ammaan tana yuunivarsiitii Yuunivarsiitii geettee. ee Gogosidha garuu jabdu. ee haanuma deemtu haanuma barattu. Yaa. Anuu kunoo ummaan tiyya hiyyeettiin san ilmoo hiyyeessaa gartee akka malee na guddistee asiin na geesse arra bakka irra jiru tanarra dhaabbadhee gisee ilaalu. Silaa gartee hanga obboleettiin tiyya deemtuu eeguun hin qabu ture. Ummaan tiyya akka nu bira galtu fedheeti jechuun giseen kophaa jirti beektaa. Egaa milkiin gisee deemte kophaa taati ilaal. Sii galee kopha taati haa nu bira galtu asitti manni kun bal'aadha. Atis guyyaa kopha mana ooltaami. Kanaafuu akka si bira galtu asitti hin fide jechuudha. Ayyee rakkoo hin qabu. Haa nu bira galtu. Haa boo isiin tun. Qabummaan tante jechuun barummaa. Ee umaa ee yaa boo akka isiin itti na guddiste anumaa anumaa beeka. Anumaa beeka bakka isiin irraa nu fiddee gartee asiin nu geesse. Waa hedduu takka keessa dabarre. Haadha jechuun moo galanni gartee galanni isii hin dhumu wallaahi rabbiin narraa hin fixu. Kanaafuu ammaan tana. Dhugaatiyyuun ammaan tana Eh, asirra gahuudhaa fi anis anaafatis wal argu keenyaa fi gahee isiittu keessa jiraa miti. Eh, Jireenya ah, akkana ah, gaarii jiraachuuf illee bar isiittu waan kaleessa dabarsite so Ummaa tiyya waan jijjiiruun hin qabu sitti hin kijibuun. ni beeka Gartee ummaati. dirqama haadhi bar Eh, waa takka wajjin hin eh, dorgamtu. Akkasii amma milkiin Guyyaa 2 akkana hafeefinsaa. Deemuudhaaf. Yuunivarsiitii deemti. Isinis takka anaaf fida. Takka ijoolleen gataa fiddu. Yooniin busy ta'ellee egaa rakkoon qabu. Garuu gaa ummaa tiyya. Milkiin ni dhufti boqonnaa boqonnaa nu bira teesse. Numa bira galti ganaa ummaan tiyya. A'aa milkiinoo milkii yeroo boqonnaa Isiin gaa ni baatii dhufti. lamaa jiran yeroo Yuunivarsiitii sana numa dhufti nu gaa. bira teessi. Yoo feete obboleeyyan isii biras dhaquu dandeessi. Ayyee rakkoo Yoo feete isiin akka feete rakkoon qabu. Amma ummaa tiyya fartiin. Ummaa tiyya laal naa tajaajili. Naa jabeessi. Tajaajila akka Wanni ajaa'ibaatti an tajaajila. addunyaa tanarraa qabu ummaa tiyya. Dhageessaa? Ummaa tiyya. Ummaa tiyya waan takka waan hin jiruun hin qabu. Nama agartee waan hin jeesatti himu hin qabu. Tan agartee gaafuma rabbi jee haasoyna. Kanaafuu inshaallah ni dhufti ummaan tiyya. As hojii jiraanna Rakkoon qabaa bal'inaan. dhuftuuti haa Taate. dirqama. Akkasii nyaadhu. Anis gadiin ba'uu fedha. Abdii tokkootu bakka takka wal agarru jaa'ee biizinasa tokko haasofne jaa. Akkasi wal agarramee hin jeeni anis firoota nagahuma heddummeessitee fiddee bara. Duba deemnee funaa yoom funaan? Eh. Moo sitti deemee fidaa? Huno huno laal umrii dheeratti mucayyoon himee Daawwattee? dhaabbadhu mee. Gaafadhu. Hello, Milki. Waalaikum salaam. Nagaya. Fayyaadha. Maazariin akkami nagaa qabantii? Nagaa qabanii? Waan isin jiru amma firii jirtaa miti ol fiddee ummaa atummaan fidii kottu gaa silaa wanni darsi fiddu hin jiru beektaa huccuma isii takka takka hojii fiddaa baaguma tokko. Kashaanxuma takka baaguma takka harka qabiifi. Ol fidi bakka atummaan narraa ol fidi kaa milki anamma beektaa biiziidhaanii agartaami. Akkas narraa godhi yaaboo. Ah galatoome. Obboleettiifuu barsuman qaba. Galatoome ayyee narraa. Ah thank you thank you. Thank you. Taate ayyee. Isin fidu jirti isumaa fida. Oh, si fida? Milkumaa. Maaliif maa rakkatte an deemee fiduu Lakki ni danda'a lakki ture bara. lakki milkiin anaa fidaa jettee jirti. Jettee? Haa fiddu Bakka isumaa. tole ayyee waan Akkasii mee dhiyeessitiin keetiin eegane. abdiin tokko na eegu jira. Gabbahame. Ayyee bakka adeemu. Taate. Guyyaa gaarii. Amma kiyyaan kun amma jedhee jedhee dulloota wajjin jiraachuu deemaan ammaan ta'e. Sa'aatii har'aa godhee miila kiyya walirra naqadhee jiraadhu kanatti amma dullattii tanaan ani ol fidee isii wajjin mi maal godhuu deeman amma mana keessa wajjin mataan na waa'uudha maaliif mataan na waniin dalagsiisa. Akka harreetti isii dalagsiisa akka isiin mana kan keessa wuu jettee maraattee baatuttiin isii godha malee ani isii wajjin immoo hin jiraadhu. Garuu ittiin fayyadama maaliifiin isii haa dhuftuuti. Nyaata naa dalagdi maal gooti yaa yeroo ani waan barbaadetti naaf gooti soo haa dhuftu na fayyadde jetti yaadda. Haadhatii namni gahu hin jiru minaamin okay anammoo marraayyuu bakka dhabuu jira jechu jaalalti teenya hirdhachuu deemti haala ilaalu kanatti soo waan takka dalaguu hin qabdu maal godhuu qabdi obsee fayyadam sammuu teetiin maal godhuu qabaadhatan. Gaafa isiin dhuftee as galti bar annaayyuu nan beeku ummaan tiyya akkana ummaan tiyya akkana obboleettiin tiyya akkana obboleettiin. Abshir ni argita jedheen waan inni asii godhummaa tan ta'e yoon hin dalagduu isiin godhatin ni argite dalagduu tana yoo ofirraa hin baasa. Urgoofne eegnaa haadhee soddaa waan isiin nama mattuuf hin jirtu gandarra deemte. Dhufan isaanii. Aa! Seenaa! Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaa! Seen ummee? Yaa baga nagaan dhufte ummiyyee. Nagaadha. Fayyaadha. Fiddi siin ziyaaram. Taayi. Taayi ummi. Wayi pole. Nagaami. Akkam Akkammeeti? Fayyaadha. Akkamati? Naguma. Fayyaadha. Seenaa. Ummi ni dadhabdeemi. Ol seensi shaanxaa achi naqi. Achi naqi. Wayi ummi akkami? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Fayyaan tante. Alhamdulillah. Karaan akkam dadhabbi? Dadhabbii Aduu jira. Xiqqishollee fagaatti karaa. Sa'uma waa xiqqoo makiinarra teenye. Akkasii akkam isin nagee qabda? Nagaa qabna Ilmi wallahi. kiyyaas nagee qaba. Nagaa qaba Fayyaa qaba. alhamdulillah. Dassa. Hojii Milkiileen iskuulaa deemuufi jedhan. Baga gammaddee yuunivarsiitii dhaqqabdee. Rabbiin inshaallah warra isaaniin hafuura fudhatu na haa godhu. Ee, Ilma kiyya kanas ummiyee. laa alhamdulillah gammachuu isaa akkana arkuun kiyya waan guddana. Alhamdulillah shukrii rabbi. Alhamdulillah. Namni keessaan baane hin jiru bar. Dhugaa. Alhamdulillah. Akka biroo nagaa qabdi. Nagee naa qabdaa. Miilli hankeessuun si wayyaa'ee. Wayyaa'e. Bar dhufee si gaafadhaan jedha garuu nama mijaa'uu didee. Inninis amma kana dalagaadhaaf biizii makiinaa taan ol naqataan gabbaasa. Alhamdulillah. Yaa Rabbi shukrii ta'e. Yaa ummiyyee gattaa'ee wallahi alhamdulillah dalagaalleen bareedduudha. Faana toltaatillee yaa intala Yaa kiyya ummi. barfaanni ta'e tafaana qabbanaa. Tafaana qabbanaa tajaan san inshaallah rabbillaa ilmoo baraka isin yaa kennu akka kiyya kanatti laal ilmoo laal itti hafuura fudhattu rabbi isin yaa kennu. Amiin Allah amiin amiin eega ummiyyee afaan duwwaa sin goggossu. Aanas Rakkoon sii qicaa'ee ganga nyaatni irra jira. hanga Rakkoon nyaata qabu dalagu. haadhatii jedhee rakkoon qabu. Alhamdulillah. Rakkoon qabu. Dhaga'amu haadhatii Mana keetitti mana kiyyaa jira Mana mana kee ilma jirtaa kiyyaa mana intala tiyyaatiin jira bara wallahi. Alhamdulillah alhamdulillah. Rabbiin asiin na isinii ga'e atillee inshaallah tadeemtee la barnoota isii fixattee akkasitti la marraqamtee akkasitti halootaa godhe anuma umrii naa dheeressa. Lalaan gammachuu matee san arguufiin rabbi umrii tiyya naa dheeressa. Inshaallah. Takkafa takkaffaa malee hin baasu haadha tiyyaa yaa. Jabaadhu rakkoon qabu haadha tiyya. Ummii tiyya. Rakkoon qabu haadha tiyyaa yaa. Inshaallah la la harki kee kun qalaa qalama bareedaa barreessu. Laal takkaffaa baatee laal akkasitti takkaffaan tee biyya alaa san si geessitu rabbi si haa godhu maati. Inshaallah atummaan irraan jarjarini deddeemtee hayaa. Umaa yaaddaayin kophaan sitti hin dhageenyin ummaati yoosnaa Ummiyyee maal taatan isaa walitti hin boo'in haadhiisaa hayi. Ni dhufti bar isiinis boqonnaa. biraa bahee hin beeku mee amma kanan natti jabaate. Way kai milkiin boochisinii ummaa hayi garaa hin balleessinii kai. Ummati yanaa jabeessa. Siifin jabeessa. Ummati takka qotee biraa bahee hin beeku laal takka. Isi manaa jabeessi adaraas ishee haa taatu. Ayyee siifin jabeessa yaadin. Alhamdulillah. Yaadin. Ummiyyee dhugimee aanan kannaaf dhugimee hin boo'in hoo. Dhugi ummiyyee garaaf qabbaneessi yaa baatu keessaa dhufte. Hoo atis bishaanuma kana dhugi. Akka aannan kana Dhugi hayi walitti hin boo'ina. Ummaan tantee ummaan teessan ummaatiyya. Akkuma si bira jirtutti nani kunuunsaani. Silaa bakka dhibii taa'ee nuyi dhiisee dhufu barumsuma kanatu natti hafa malee silaa bakka biraa Laakiin maaliif sittaaf hayi baradhu? Atiin akkuma haadha teetitti haati Ee ummaan teessan ummaatiyya hayi. Akkamitti umma jechuun bar bar nama jaarsa kana naa kennitee bar. Ha? Ee haa dirqama hayi seegii Waan jiru kunuunsanii maraanuu anis kunuunsa. bilbilaan isin gaggaafadha inshaallah. Ayyee ummi siin taane kanaaf duubaa fuudh kanaaf duubaa fuudh. Naa taate bar naa taate. Ee akkas ciqilfadhu taa'e. Bas anillee deemuun qaba. Hin turtu maaliif nyaatni bilchaachuu jira nyaatni jirta. Ijoolleen eegu jira waan gartee waan achiin deemu qopheeffatu jira. Ayyee maallaqa ni qabda maallaqa sii kennu. Ni qaba ni qaba. Dhiisii ki kenna si ergee jira biraazilii. Ee na ergee jira inni soo galgala kana waan boof ummaati yabas taan maas argaa iyyee ummaati. Aara dhiistuun ta irraa dhumaati miti keeruma Tiyya garaa naa jabaadhu deemu maati. Hin boo'in hin boo'in jabaadhu laa jabaadhu barumsa barachuu deemu. Salaata kee dhiisin soomana kee dhiisin hayyoo tiyya laa. Geelee badduun saayibin haadha tiyya deemu miti. Hin boo'in na du'aayii si jala kaa'e faana si haa tolchu. Du'aayii Rakkoo hin qabu rakkoo hin qabu. duraanuu du'aayii qabdaadha tiyya qaba. Jabaadhituma baradhu ayyee dhiirtis hin dogongorsin ayyee si dawwalla bas. Nageetti haala tiyya deemumaa tiyya. Waan keessatti filaalan saniin si laalaa deemaa yoo tiyya. Waan saniin akkasitti keessatti laala deemumaa tiyya deema. Deemaa yoo tiyya deema. Deemaadha tiyya. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kan ilmoon tiyya as naa geesse hin baanne. Alhamdulillah. Dhugi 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 ummaa tiyya dhugi. Maaliree harkaan irra deemuun? Haa Hee maal jettee ummaayyee? Harkaan irra deemuun maaliree? Haa dhugi siin jee barri dheebotti atu barra dhugi ummaa tiyya. Mana kiyyatti akka dhuguuf hin dhugne sin naa hima. A'uuzu billaahi mina sheexaana. Maal sheexana argite si fakkaata sin namaa baraani. Sheexana si fakkadde. Maal taate haadha? Mee na laalan. Maal fakkadde akka na laalte? Alla yaa Rabbi maal maal jettee ammaati? Dhagaye amma siifin himaayyee ulaagaalee mana kana akka itti jiraattun. Okay dhaga'u jirtani ummiyyee umtiyyaa amma ulaagaa mana kana keessa ittiin jiraattu si himaa jechuudha. Okay yeroo mucaan kee dhufee mana jiru uffattee bareeddeetti shittoo fi nanixeetti kaa akka haadhatti miila kan kee asirraa akkanatti ol fannifattee teessi. Siif galaa mimmiyyee? Haloo si galu jira? Si galu jiraami? Imaan gurri si duudee jira? Ni dhagee amma. Ni dhageessaa miree? Ee jedhi na dhaggeeffadhu fa'a. Shittoo uffadhee. Shittoo hin uffattu. Ni dibatta. Uffata bareeda uffattee. Yeroo sasii kenna uffata. Yeroo inni hin jirre. Yoo inni gabbayee ganama ni kaata mana kana ni qulqulleessita. Laal bakka TV kan kan argitee miti. Akka inni jiru argitee miti. Bishaan ofitti hin naqin akka ijoollee xixiqqoo. Mee kana lafa kaa'i. Na dhageeffadhu sirriitti gurra hanke banadhuuti dullatti. Maal taate haadha tiyya maal taate? Maal taate? Okay. Maal taate? Sitti mul'adhu. Lakkii. Na dhageeffadhu haa baqatinu waan isin jechuu jiru. Hayi. Maal arsiti isaa isin? Akkaasi tumu feetamoo? Ummaateetii baran ummaati. Ayyee ummaateetii ummaatii yaa miti ummaa akka keetitti iyyuu hin qabu ani. Uff na dhageeffadhu amma ganamaan ni kaata mana kana ni qulqulleessita. Achi booda bakka TV kan laal akka ammaan tan bareedee jiru kanatti akka dalagduun tiyya qulqulleessitu dalagduun hin gusaa. Maal innaan osoo jirtu dalagduun hin dalagdu si galee. Maal innaan callistee nyaachuu hin dandeessu mana kiyyatti. Ni dalagdaa achi booda nyaata dalagda. Akka dullotatti hin dalagdu kaa. Akka gartee bakka dubartiin alaqaa takka nyaata dalagdutti akkas gootee dalagdaa. Soogidda itti guddisuu hin qabdu, irraa xiqqeessuu hin qabdu, zayitiillee itti guddisuu hin qabdu. So after that waan gootaa Ana na beektee dura. Ana na beektee ummaa Usmaayilii bara. So what? Haadha So what? Ati yoo taatoo? Yoo taatoo? Haadha haadha bara haadha An haadha. dammoo haadha mana isaati si galee laal kan maal si fakkaata kun jaartii isaa. So kanaafiyyuu waan isin jedhu hundaa ni dalagdi. Yoo sana hin taane taate waan an si godhu kana yoo maali mucaa kee kanatti himte ana nan godhin. Anaa gaarii tanan argiteemi anaa baddus ni argita yoo ati waan sana goote jechuudha. Adabattee iddoo liqqabattee dalagatta. Daa maaliin godhame? Maaliin godhaani? Ni dhageessaa mi? Yoo atin yoo atin waan asi godhu kan takka itti himtu ta'e mucaa kan kee osoo ati argitu summii itti kenneeti si Alla ajjeesa. narraa na ajjeesu. Summii itti kenneeti na Ilma ajjeesa. kiyya moo? Achi narraa deemi mee harka kanaan hin Qoy qoy qaqqabatin qoy. uff. Qoy fayyaa. Naan qaqqabatin taa'i. Mee huccuun keetu qartu kaana qabaachuu wala qaru waan si godhu iyyuu hin beeku ani. Ani haadha isaatii bar ummaatii haadha Ismaa'eel. Sharaab. Cufa afaan kakkee. Maal haasofte isa dullatti? Ni dhageessa ati na dhageeffadhu ati amma laal mana kana agartee haadhi mana eenyu? Eenyu? Si. An Si. anamiin Si. waan inni asin jedhu ni goota yoon taa isin jedhe ni teessa yoon ka isin jedhe ni deekaata Aya. yoon dalag isin jedhe ni dalagda Aya. waan achi dabarte rrrr arraba dheereffachuu hin dandeessu. Aya. San mana hankeetitti sila haa godhachuu qabdu maal ennaan Aya. gaafa mana hankee dhiistee gad dhufte dubbiin hundi baddi. Aya. So kanaafii amma gara dalagaa deemtamee ka'i. Garuu waan asin jedhu kan takka isatti himtee jennaan akkuma asin jedhe mucaa kan kee akkana si gargaaru kan kan ilmoo tante si barsiisuuf deem kan ni argita ogeessa. Adaraa waaqaan tuqin ilmooti adaraa ta'e tuqin. Okay akkan isa hin tuqne yoo feete Aya. waan inni asii godhu takka illee itti hin himtu. Hin godhan maatii. Yoo inni gad dhufe hoo Haadha akka nama raahaa takka jiraachuu jirtu akka nama gaariitti himta. Siif galee? Aya maatii. Ka'ee amma gara dalagaa mee kana kakkaasiti Aya. maal laf kutasaa? Biyya maalum uffatte nyaattuma akkam naqqabdi yaa ilma kiyya. Yaa dullatti maal dalaguu jirta isaan gaamma? Alla haadha tiyya suuta maal. Haadha kan teessanii taa miti maal hanga amma maal dalaguu jirta ati isaa meeshaan dilli kun lafa jira. Amma maqaa xureessuu feeta moo maal feeta qoy? Lakki lakki yaada. Ayyee kun maal kun maal ruuza maa sirra naqxa? Kana isaan irraa hin qabne. Ruuza goggogaa laa gaafa guddistu nyaachiste ni dhageessaa miti amma nyaata bareeda nyaata jaarsi kee dhageessee? Bareedaa godhe. Bareedaa godhe. Ayyoo tiyya na dhageesse. Dullatti afaan afaaniin haasa'uu hin dadhabne kan kana meeshaa kana dhiqi maali qoyti yaa dullatti kun maal ayyee amma dinnichaa kan qulcisee itti deemta harka hanki dura dhiqattee nyaata hin dalagdu ati. Dhiqee dhiqee yaa ummaa tiyya dhiqee dindira deeman kaate ammaa asii akkana Ni dhageessaa miilaan akka godhachuu jirti si arguutti hin jira. Yeroo inni gale waan akkana akkana goggodhattu kana ni dhiista. Yoo hin dhiisne taate mucaa hanke laali summii itti kalleetti ajjeessa. Ni beekami tokkicha ati qabdu. Tokkichuma kanaan qaban irraa So, ajjeessidha. irraa hin jeessin bu'aa dura dalagadhu sirrii. Ayyoo tiyya. Dalagaa hanke dalagadhu laati sirrii dalagadhu. Haadha tiyya laala mucaa kiyya irraan tokkidhummaa tiyya. Abboo. Akka itti guddisee anumaa beeka yaa ummaa tiyya na tokki mucaa kiyya. Allumaan beekte na godhe. Ayyaa mana dhageeffadhu miira. Allumaan beekte na godhe. Amma afaan dheeratiin dalagaa talte dalagadhu, huccuu talte jijjiiradhu, shittoo talte ofiin naqite akka waan takka hin dalagini kan gartee gahii jedhe eegi. Ayyee yeroo inni gadhuuf ilma kiyya akka jaartii bareedduu fuutee bara jaartiin tatti nama nagaatte ee na faarsiti. Akkaan ani gartee bunallee sii danfisee akkaan asharallee sii dhaabe akkaan waan gaarii sii goggodhaa ooletti himte ni dhageessaa mi amma dalagadhu maaluma Yaa Rabbi kiyya maalumaan sirraa balleessi. Mee maalumaan sirraa balleessi. Yaa ilma kiyya mee tana musiibaa tana jajjachiisamiin jibbite tana eessaa Rabbiin mana kiyya na qabe eessaa na fide rakkadhee hin nyaadhu jee hin dhugu jee mucaa kiyya guddifadhee asiin gee arra inni dalagaa bareedduu naa qabate bakkaan silaa ani hafuura fudhachuu fedhutti jaartii musiibaa akkanaa tana na fide. Rakkoon qabu fatanaa rabbii keessumaa hin ba'a. Nin qopheessa. Harka kana harki dhiqee bargumee kan dhiqu jira harka isin na harkutti hin jirtu. Eenyu? Wayii qoy qulfii qaba ulaan furaa fidee dhufa. Wayii dullatti tun. Abbootii yaa dullatti na laal. Dhufee jira daballi jira. Tolfadhu taa'e. Tolfadhu yaa. Mee. Wayii bar ulaan qulfii qaba. Guyyaan qulqulluu Sagalee geen dhufte. Ayi numaa sodaachise haalli qilleensa irra jiru nama sodaachise. Sagalee geen dhufte. Umma. Ummii Salaamu tiyya. alaikum. Alaikum salaam akkam Nagaame. haadha tiyya. Nagama qabda? Nagaami. Fayyaadha? Akkamiiti? Nagaami. Nagama qabda? Rakkoon qabummaati. Eh. Nagaan naa dhufte. Akkam itti tajaajilli jirti? Alhamdulillah. Biiftuun? Nama gaarii. Nagaan. Taa'in achi gubbaa Asirra taa'e. naa taa'aa Rakkoon qabu. Taa'aa. Dhabneeti? Dadhabdee ammaati. Dadhabbii tanaa jira. Akkamiiti? Nagaami. Fayyuma? Fayyaadha. Maali jirti? Alhamdulillah. Manni akkami mana akkami ilaalta? Manni maashaa. Dhufteetuma deemta gaa dur hin teessu. Mee waan xiqqoo takkan sii fide. Jaakkeeta firraatti kan firraatti kan Ayyee. ayyooti. Hoo. Firraatti kan. Yoo jaakkeeta kan. Daaba xiqqoo takkan sii fide. Magaalaa keessa fide ummaati daaba xiqqoo takka bani ilaali. Bani ilaali ummi hoo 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 bani ilaali. Ayyooti yana Bani ilaali bani ilaali. Ayyooti. Laali bani. Maashaallah ummaadha daaba bittee. Ee bani ilaali. Bani ilaali. Ayyooti ayyooti. Mee Allah ayyooti maasha addaan goran rakkoon qabu. Alakki kun keeti. Kun keeti. Mokusitti qaataa Kun keeti kun keeti ummi. Jaakkeetichi haayimee wanni godhi. Wanni nyaata yoo jiraatte laali mee. Nyaata fidiif Laali. ayyooti. Ummi akkami silaa? Walii galtanii? Nagee ammaatiyya fayyaa qabna alhamdulillah. Qofa inni sirraa dhaabbatee mi? Dhaabbate kun Akka, alhamdulillah maashaallah. dhaabbate. Daandii osii fide siitee? Ee kana amma abdirarta ummaati. Lakkicha beeffadhu. Kana amma Keeti abdirarta. keeti. Maallaqa Dahabaa baay'ee miti ati waa hedduu. Daayimandii siin mala ummi ati. Yaa Abshir ummaati, inshallah. yaa ummaati, Sanis numa yaa goona. ummaati. Inshallah taate. Duuba ummi Akkami silaa mana wal barrattan gaa? Alhamdulillah. Yaa Jaartiin tiyyoo akkami bar nama gaarii takkaa bar. Jaartiin tee gaarii jettee usta. Gaarii. Mii Namni kanaa bar. gaarii miti. Akkasii mii? Wal bartan gaa akkam si tajaajilu jirti? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Si tajaajilu jirtii mii? Tajaajilli moo? Tajaajilli wayii irraa suuta yaa ammaati. Akkanaami Ati akkana bar. nagee naa qabdaami. Nagaa lakki. Ati gammachuu naa Beekee qabdaami. angaa du'aa iteetiin tan argadhee beekee gaantala. Du'aayitii yaa miti. Akkamitti ummee? Du'aayitii yaa miti. Du'aayii. Du'aayin tiyyaa miti. Gandatti naa goosu teensa. Du'aayin tiyyaa miti yaa ilma kiyya. Alhamdulillah ati laal hijee. Ayyee. Qoreen sindirin. Hin kufin. Du'aayin Hin tiyyaan cabin yaa ayyooti yaa yaa. Haaya. Allah. Amshee. Akkasiin siin jaalladha. Nagaan qaba gaan kun alhamdulillah as geenye. Gammachuu. Yaa bogaa bakka tirraa nu fidde beeyna beekta. Saniif hin bar kophatti ummaati yan dhiisuu mana kophaa keessa hin deemtuu jeetin obboleettiin teenyas beekta deemu jirtii miti biyyoon. Nin beeka. Eega akkasiin booyin ummi maaliif booche duba ummi? Chinna deebistee bar bakka duraa sanitti. Lakki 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 amma san dhiisnurraa ganaa manni kana kana kunoo Alhamdulillah. as keessa teessa. Dur san irraanfadhu irraanfadhu. Irraanfadhe. Waan dur keessa dabarre gartee Ani akkana si hiyyummaan nu arguunu- guddiste. Dhiisni ani akkana si arkuunu anaaf gammachuu takka. Waan fadhe dhabee ati naa gammaddee. Akkana Akkana naa nin beekaa deemuunu. akkana. Alhamdulillah. Ummii tiyya amma sii gammadanaa miti. Amma sii gammachuun teeti kana booda jechuun cayaa teessee jirta kana booda. Akka misilaati nagee qabdaa. An nagaan qaba alhamdulillah. Jaartiin akka misilaa. Bareeddu lakki. Alhamdulillah. Akkuma siin Siif jedha gaariidha. amalli isii bishaan lagaati xaliidha. Bishaan lagaati. Akkas. Si tajaajilti yaar. Nyaata nyaannamee isa jirtisa. Biiftuu. Biiftuu daftee maan fidi haa nyaata. Fidaan jira qoy. Ummii ni nyaanna gaa. Beelaan nu jira xiqqashoo. Nyaaddu maatii kararraa dhuftee mi? Nyaaddu haadha. Akkasi. Qoy biiftuu gadaa fiddu. Haya maatii. Akkami Jajjabaati dalagaa garuu. walisii walisii dhaabbattee mi? Dalagaa wal dhaabbattee lakki. Alhamdulillah. Alhamdulillah du'aa iteetiin qabaa bara. Walisii wal Du'aa moo godhu mi'aati. Waa hundi bara. Asuma rafa. Asuma rafa. Ah. Wayii. Ah nyaanni dhiyaatee miti. Ummaan gaa kaatee dhiqachuu hin dandeessu. Bishaan asuma fidii bisi. Asuma fidii ummaa biyya. Ummi haa bishaan sii fidduu gaa. Rakkoon qabu nyaadde maatii nyaaddu karaa. Lakki lakki aa aa. Karaa dheeraa Aa wajjin nyaanna. Wajjin nyaanna dhiqadhu. Dhiqadhummi. Amma nyaannes si bargaru. Nyaatanii ummi? Jedhee. Nyaadde ani reefu laa. Dhiqadhummi. Naanneettee. Nyaadhu kanallee naa wajjin nyaadhu. Nu gootee. Furuuta kana nyaadhu bakka ayyee. Ay rakkoo qabu kanuma nyaadha kana amma Kana nyaadhu ayyee. Amma nyaadha. Nyaadda nyaadda iyyee. Koo nyaadhu gaattis. Nuti bar amma nyaanne amma ummaan miilli sun na dhukkuba jettee. Duba nyaata dila Miiluma kana. sana naa sukkumuu fidee maati dhuftee qoy. Nyaata dila kana duba kophaa anuma qofaaf moo? Nyaadhu nyaadhu. Sanii sitti godhadhu. Kanaa sirra godhadhu ni mi'aa akka malee ammaati. Ayyee. Ayyee. Ummi nyaadhu firuuta nyaadhu. Bar miilan na dhukkuba jetteerra. Ayyee. Bakka ciistu iyyuu hin kaane bar. Mee shukkuumi yaabo. Ammuma Shukkum. salaataaf jettee ol kaate. Ah okay. Miila kanaan isa ummi. Wayii. Sila olmaan akkamii si bira? Bareeda. Wayii gartee iddinu sitti onni jedhee jira ummiyyee. Ah suuta godhi suuta suuta. Suuta shukkuumiin. Lakki bakkuma sanii na dhukkubaa. Suuta godhi suuta suuta suuta. Nama guddaadha beektaa isiin. Laa coraan nama jajjabaatee jira. Yaabo miila kanaan bakka meeqa dheeyxee nu guddiste suuta suuta shukkuumiif. Baay'ee jira. Suuta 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 suuta. Achi achi bakka Biiftuu. sanii na dhukkuba laa. Bufti suuta shukkuumiif. Ayyee. Suuta shukkuumiif. Wayii miyyee amma hullaal xiqqoo tafsii gad deebi'eemi. Akkas godhi mee shukkuumiif sirriitti. Bar dullummaa keessa akkasuma nama gooti. Gahee Ay ummiyyee koo xiqqisha si shukkuma. ammaati yoo Xiqqisha si shukkuma. Geeraa dhiisi bakka. Laalummaan joggaa isin geettis. Dhumaadhaaf. Harki harki harki. Harki bareeda jira. Bareedee jira ammaa tiyya. Ummii furuuta nyaadhu gaati. Aya aya ammaa tiyya. Nyaadhu Aya yaa. aya. Nyaa- Kan nyaadhu wajjin ilma keeti ilma kiyyaa nyaachisina irraa gadi hin fuutu kan naa nyaachisina. Kottu kottu nyaadhu. Kan nyaadhu. Kottu Ayi nyaadha Kan nyaadha. nyaadhu. kottu nyaadhu suma. Nyaadhu an bara wajjuma nyaanne. Kan nyaadhu kan nyaadhu. Nyaadhu wajjin. Ati nyaattu miyya xiqishuu nyaadhu kaa. Eh Xiqishuu nyaadhu. eh eh. Nyamman nyaadhee baramma. Nyaadhu gaa. Qoy miyyeen gursha hoo miyyee. Ah gursii himme. Bar nyaadhettee na nyaadhettee na diddee bar. Ee bar nyaatallee waa guddoo hin nyaattu hanguma nyaattu sana bakka xiqishumatti tirattee nyaatuma nyaattee. Ummii nyaadhu mee furuuta kanallee hin nyaadhu. Eh, Qaamaaf gaarii Nyaadhu bar. miyyee nyaadhu. Aya ammaa tiyya. Nyaadha ammaa tiyya nyaadha. Isin irraa bannu nyaadha. Hoo miyyee takkaan wal lolani. Siifin lammeessa. Yaaba nyaachisa. Yaaba ummaati jettan. Na Eh. hanga jirtutti na tajaajilu. Hadaraa wanni sun Umiyyee dhaabbatu. akkuma dassaa sin tajaajilu jiraame. Akkuma dassaa sin tajaajilu. Eegu jirti bar maashaallah. Ganama kana sharaan dhaabaaf. Kunoo bakka jechuudha akkana Akkana kun ummaan tiyya bunaa fi ashara dhabuun taatu. Eh. Eh. Maashaallah. Warra ooyiruu irra guddatee beektaa nuti. Maashaallah. An demeetiin achiis dhaqee ni salaataa nyaadha. Ni salaatta? Ayyee salaati umiyyee. Bishaan si hawwistu gaa ummii? Rakkoon qaba ayyee. Bishaan si hawwistu? Rakkoon qaba. Bishaan hawwisiif. Ayyee ni dhoobusaaf Isiin bara rakkoon ummaa. qabu jechuun amaleesiiti. Laal waan naa gootu. Ummaa tiyya naa jabeessi. Wanni an si dhaammadhu takkittu matan. Hadaraa. Akkuma dassaa bar nyaatis nyaachisuu jira. Akkuma dassaa bakka waan godhuuf qaban hunda godhuuf jira. Isiinuu ni mattu. Anamma Ni jireenya mattu kiyya isiin. gartee isii tana tajaajilu. Eh. Waan isiin waan isiin nabbaaftee asiin na geesse akkamitti akka asiin na geesse naatu beeka. Anumaa fi rabbiitu beeka. Saniifuu sirri naa tajaajili. Wanni hin gartee mana kana si bira fideewu obboleettiin tiyya deemuuf deemti mana san keessatti manni sun onee jira amma keessaa yaa'e namuuyi. Ummaan tiyya kophaa achi hin teessu jee wanni si bira fideefi sakka dhuftu fedheefi tajaajiluufi. Naa nyaadhu ayyee. Isheen gabbee ol deebi'e ani waan hin fiduuf naatu beeka. Akkasii kanaafuu laalate anumaa tajaajilu. Ayyee ni tajaajila. Akkasa tajaajilu jira bar isiinuu hin himattu. Waaniin ani guyyaa kana bakka achuun jala wallaalle yaamni bar hojiin teessise akkasitti waan isiin feetu hunda waan isii gammachisa jedhe hunda godhuuf jira bar. Akkasuma. Akkasuma. Atillee sirrii gammachiisu jirta bar dahaba hunda bittee fi mileen gadda sanatti hedduu takka gammaddi. Yaaba ummaatti bar daabaan hin jijjiiramtu bar meena dhaadhiis. Hee dahaba jechuun bar waan guddaadha waan guddaa gooteef Guddaa miti ummaatti ija guddaa miti. waan guddaa gooteef. Lakki lakki. Haa dhufee akkas godhanii gammachiisu waan guddaadha bee namni agarsiisu hin gammachiisne ni jira. Kana gammachii barsi. Ni dhageessaa miti latti amma inni deemimi hanga inni deebi'uuf ka'itu mana kana maa godhe ka arraba ammas ta'i ayyee Ayyee. qoy waan ittiin massaatu sii fida. Allah yaa Rabbi yaa. Yaa Rabbi na Haa fayyi. maal jechuu jirtu Uumaan jenne. laal mee sana maal godhu deemta Masaa ofii baraayyoo. bakka sanarraa eegali laal sirriitti massa'e achi booda nama dachiilee taraki daddaf daddaf osoo inni hin deebine. Daddaf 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 ummiyyee. Barnumaan si argadhaatii tan. Maal ihechaa gurra nama bistasaa usiiti dalagadhu dahaaba dila sallaal osoo hanaa hin bitamin siif bitami dhageesse arra maal ofirraallee hin qabdu. Siif kennaa yootiyya. Osoo naan dahaaba akkasiin uffatin ati uffatte ayyee. Soo kun sitti xiqqaata malee sitti hin guddatu. Soo daddafi dalagi. Bishaan dhuganis naafit maan ihin jettaa miti. Deemimi bishaan dhuganna. Maa teeffataati? Niin dadhabe maal dadhabda maal dalagdee ciiste nyaachuuf jirta. Nama guddaadha. Sababa hankeetii eegaatiin mana kana galte maallaqa waa fakkaatu jakiyyaan argee hin beeku ani. Sababa maali? Naarraa naa kan ni jeeni yaayyoo. Wayi naa kan ni Sumaaf walitti jedheeni. Asitti akka qabu jira miskiina godhata yoo inni gad dhufu maa akkas godhataati? Na akkas godhata. Akkamiin jeeme takkaame waan badduu isinitti dubbadhee beeka. Dubbadhee beeka. Bishaan oomootti godhiti fidiiti sirriitti massa ilaali. Hanga jala kana hunda. Dafi. Maali wanni ati gootu kana? Tajaajila ummaa tiyya kan jirtu kana? Ummii kottati kottu himatin kottaa kottu anaa bar kottaa kottaa itaa itaa kottu. Tajaajila ummaa tiyya gootu kana? Hai. Osoo hin ta'ichi. Akkanatti hin jirta ummaa tiyya. Haalli ummaa tiyya ittiin jirtu kana? Si dhugachiisa dhagahi kaa. Ummaa dalaytuun dhabamtee ummaa tiyya mana taleeti. Barakasii miti si dhugachiisa. Maallatti jaina argee bar. Dhugaa jirtu Dhugaa jirtu. Maallatti dijaayina arguu jira. Waan jechuu jirtu na arguutti jiru. Ummaa tiyya ammoo. Deemu. Fudhadhu jalsa kee. No, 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 ummi kottaa. Kottaa hin ta'u. Hin ta'u. Jalsa kee fudhadhu. Deem jalsa kee fudhadhu narraa bahi. Bahi mana kana. Deem fudhadhu. Deem jalsa kee fudhadhu bahi. Hin danda'u ummaa tiyya. Hin danda'u ummaa tiyya lakkan. Hin danda'u. Deem deem deem. على ربنا Deem. باقي الحمد لله Deem. رب Baagii kee العالمين fudhadhu bahi. Bahi osoo si arguu dafi. Dafi hin turin. الله Huccuu kee fudhadhu bahi. Hii ummi ati natti himtu haysiin akkana siin jirtu. يا أمان Maaliif natti hin himin? أمان بس Ati barre nan laffaatee na guddistee asiin na geesse arrallee moo? Arrallee akkana taata? Maa natti hin himtu? Natti hin himtu ummi? أمان ونيني ستني مني Hin boo'in ati amma hin boo'in. Hin boo'in. Kottu bahi mana kanaa bitanii nurra bahi. Abbaan nurra. Kottu biftu maalii miti? Bifni si haala barsiisu kophee nurra. سمي Bahi mana سرعة kanaa. باسر عندك Deem bahi. وجعل أنا نبتنا عندك سينا جيسن عندك Ilma akkana bahi bahi bahi. Bahi. Bahi narraa. Ulee tana si caccabsaa deem bahi narraa. Bahi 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 mana kanaa. Maal jala kuttaa bahi. Bahi nurra. Bahi nurra. Bahi bahi. Bahi bahi. Bahi bahi narraa. Bahi mana kanaa. Bahi bahi. Bahi. Ifa maal gaafate baagii kee fudhadhu nagaa osoo qabdu nurraa bahi mana kanaa. Ummaa tiyyaan taphattaati numa. Kai bahi jee waan tan. Itti caccabsu moo gabbaati. يفهمني كلام خي قبي. نراخي Bahi kai baagii fudhadhu bahi nurraa. Bahi. أنا هذا كان Ummii koo duraa deemeet koo tolchee naaf gabbaata. Deeman suni. Kai bahi. Bahi mana kana. Ulaan ta'i. Bahi. Inumaa ummaa tiyyaan taphatta. Waan takka waliin dabarsin bahi nurraa gadi. Deem jaalala deem bahi. Fudhu bahi deemi. Maal yaa maal jechuu dandeessaa miti bahi gadi. Deem bahi. Bahi deemi nurraa mana kana. Mana kanatti ol hin deebiin. Arraboota argaa dandeen barbaadu. Deem. Bahi. Ajaa'iba ummii ati natti himtu. Gahee ummii natti himtu dalaytuun qaxxarraa mana kanatti. Kottaa kottaa ummii. Kottaa waan si sodaachiftee mi? Kottaa. سمي بغلاني عجيزة أنت رجعت يونيفرسيتي تسع نبت بلادي اتطبقتي سنة ناقرة ما أنا Yaa ummii islaa natti himte hanga irraatu akkana sin tursiisu mi? Dhiifama yaa ba'anaa si balleessu mi ati waa meeqa nu goote? Hojii keenyaadhu. Hojii keenyaadhu. Jazaan kee. Jazaa keenyaadhu.